argee addunyaaf gumaachiti. Ka addunyaa irraa harkaa qabdu maali ni beektan? Waa hedduu jira. Waan hedduu. Kaan bitii hin qabnuuf nutti illee hin haftu. Fakkeenyaaf biyya tanaan namni yeroo dhufu asaayilama gaafata. Deen asaayilama isaa irraa fuudhaniiti giriin kaardii kannaniif permanent resident jechuudha. Achi booda nama kana fuudhanii sittiziina godhanii mire tartiiba sadiin deeman. Wallahi tartiiba kana Oromoo argee jalaatan. Suuritti nisirifiin akkaataa ta'een isin him. Namni tokko yoo gosa galu dhufaniiti abalu gosa nagalchii jaan. Gosa isaa wali qabeeti ambayyoo abalu gosa nagalchi je'ee naa dhagayaa jaan. First step naa dhagayaa. Dhageenye jaanii kaanii deeman. Amma tokkoof nama kana qoratan. Maaliif dhufee nu keessa? Maal dhabee dhufee? Maal balleessee dhufee? Amma tokkoof eega qoratan booda wali qaba ammaas gosa saasan. Abaluu gaafa dabre naa dhageessan san arra garan naa dabarfadhaa jaan. Amma tokko qorataniimi yoo badiin irra mul'ate ilmoo gararraa baate gara qabachuu didee jaaniin. Hafee jechuun asaayilamni isaa dinaa ta'e jechuudha. Yoo badiin qabaanne immoo gara sii qabannee jaanii ka'anii deeman ammas. Amata lamaaf lammada qoratan ammallee eega nu keessa dhufe akkamii heeraa seera keenya fudhatee jireenyi isaa maal fakkaataa waan jiru qoratan. Amata lama gizee fixe ammallee dhufee wali qaba. Ambayyoo abaluu keenya ka gaafa dabre gara naa dabarfatan san arra naa dhalaa jaan. Yoo badiin irra mul'ate gara shafii tahee jaaniin. Yoo badiin irratti mul'anne immoo siidhallee harkadhuu jaaniin. Yeroo san barcuma fidanii kaa'aniiti jaartiin nama sanii deema fuutee afaanitti dibdi. Ilma gudeedaa dhadhaan deengiyanii miire. Ka guddifataa immoo deemaan meessan. Garagarummaan takkitti san. Kana jechuun maali? Naa dhagaya jechuun san asaayilam jechuu gaafachuu jechuu gaafiidha si dhageenya jaaniin. Gara naa dabarfadhaan san giriin kaardii jechuu akkam fayyadamanitti. Naa dhalaa jechuun san immoo sittiziin jechuu. Isteeppiin sadeenuu nurraa